ilmi abbaa Hasan intala tsiggiraadhaan attaallalee kiisingii kana itti cuqqaalaa bute hidhii irraa feeba. Warroonni Bashaarii fi Arabii mana keessa seesiftanii haasofsiiftan ittaqullaha rabbiin sodaadha. Ustaazna ilaala fuula kiyya keessanis ni erga. Fi qaama saalaa ishee dhungachuun danda'amu hin danda'amu waan jedhu irratti darsaadhumti mandara keessaa ka'anii yeroo fatwaa kennan argina. ኢየሱስ ክርስቶስ ሕይወት ነው። ኢየሱስ ክርስቶስ አዳኝ ነው። የእግዚአብሔር ልጅ ኢየሱስ ክርስቶስ ለእናንተ ኃጢአት ነው። ኢየሱስ ነው። ኢየሱስ ሕይወት ነው። Amarri har'a Jawaaris itti mamarrachaa jiru. Amarri suni Saggaayis, Jawaaris, Abiyyinis, Lammaanis hundinuu diina Itoophiyaati. Aboo diinummaan kun naa ta'e inuman jigsa biyya sana. Dhugaan isinitti hima. Ani jiru kana Itoophiyaan hin diigamti. Hin diigamti ree. Hin diigamti. Warroonni Bashaarii fi Arabii mana keessa seesiftanii haasofsiiftan ittaqullaha rabbiin sodaadha. Fooloo irraa kaafadhaa ummata sana. Ummata san haasawa jaraallee sheerii hin godhina duwiitillee irratti hin gatina haasawa jaraa san haasawa fokkataa san ammoo tiniin biyya keessa olii gadi facaasuu taate akkanumatti yoo barbaadan irraa dubbadhaa suuraa jara lamaanii walitti hidhaati fooloollee irraa kaafadhaa ammoo tiniin dalagaa jara lamaanii irraa sheeyxaan nu hin maganfate Arabee fi ammoo tiniin Bashaarii sheekallee hin jedhinaanii Bashaarii suuraa sheeyxaanaatiin as bahee diinii kenna lukaan irra deemaa jira. Namoonni Liibii ammoo tiniin bantanii Bashaarii seesiftanii fatwaa gaafattan rabbi sodaadhaa diinii nabii kenna ammoo lukaan irra hin deemina. Suuraa sheeyxaanaatiin dhufee namni sun rabbi sodaadhaa. Aboo Bashaariin ammoo tiniin diinuma nabii kennaatu akkana hamaa miti kun nama ammoo bida'aan isaa fisqiin isaa hammaattee jette maqaa ol baasaa irraa dubbadhaa jedhan. Suuraa isaanii jara lamaanii maxxansaa ammoo nama san ammoo tiniin irraa fagaadhaa. Irraallee ammoo tiniin fooloo keessan kaafadhaa riippoortiillee gata. Abboo rabbiin sodaadhaa Bashaarii irraa fagaadhaa. Arabee irraa fagaadhaa. Yoo qajeelumni jiraatte ammoo tiniin rabbi jara haa qajeelchu yookaan jara rabbi haa kaasu. Abboo ganda jiruu duniyaa irraa rabbiin jara haa kaasu. Salphinaan jala haa galchu. Warroonni jala deemtan ammoo tiniin salphina isinitti kadhannaa jala hin deemina. Laayik hin godhina, fooloo hin godhina, sheerillee hin godhina, uduu jaraallee hin caqasina. Fooloo irraa kaafadhaa. Rabbi sodaadhaa guyyaa qiyaamaa wal kassabna. Fuulduree rabbii wal dhaabuu hin namni diin. Ani qalloodha. Sheekha maal jedha asirratti? Kuno Ustaazna ilaala fuula kiyya keessanis ni erga. Ol qabi haati jechuun tanarraa qofa ofirraa qabda jala sanii ol qabi haarraa dabbaa akkamatti kami garrannu ol qabi haa wanta gurraacha jala qabda. Tanuma irraa ol qabi tana fannoo tanarraa ol qabi haa waan fannifatte kan maashaallah hin tolta maashaallah bareedduudha maashaallah sirri galatooma. Nalaallatee bar nalaallatee. Jiru bar telefoona biraan jiruuti. Ani bade bareedu anga sheetichi dhufu anga sheetichi anga shayini alboo ganaddu. Hafarsaan maal jalisa? Lala ayyush ba andi toloko. Kakkas kustay minon shanshinde. Adi sayyida maitana lijigi minosh. Alga tanarratti shee anaafsina alga tanarra rafna kun olfuune alga tanarra rafna. Inshallah. Abu analga ara barrafu. Okay kabi bakka jiru samadi analga ara barrafu nama udan dira. Haye sheekha jaa bichaas gaafa dhalifa maajjinna dhage. Nurraati suten sanda. Ammaan tana jechuudha shaawaree kumaati jette sanitti osoo ni jechuudha shintibeetii yaani shintibeetiin ta'in shaawarii qaama keessatti dhiqatan keessatti jechuudha. Bishaan gubbaa akkana si gabbanee jechuudha yeroo shaawarii san keessatti akka barbaade si godhu kon qabu. Ilmi abbaa Hasan intala tsiggiraadhaan attaallalee kiisingii kana itti cuqqaalaa bute hidhii irraa feeba. Dhaphee buusee butta dabbaan intala qabisi kun biyya kamirra baay'ee sarara raawwata ajjeese irraa dorga giddina dhugadhu jedha hin bute deebutta bitta alzamaaniyya bitta alfaashiniyya askoo adii itti godhee bute
qabsiis intala xubee buuse kalee keessaa buuse lafa keessaa hin ta'u. Fatwaan kunis dubartii ofii qaama saalaa ishee dhungachuu hin danda'amu waan jedhu irratti darsaadhumti mandara keessaa ka'anii yeroo fatwaa kennan argina. Fatwaan jedha kennan fatwaa nama saalfachiisu. Akkaataatti dubbatan akkaataa nama saalfachiisu. Akkaataa duriyyeen karaarra dhaabbattullee dubbachuutti qaanfattu. Akka aadaattis ta'e akka amantiitti gaafa waan takka dubbatan afaan keessa qabatanii dubbatama jechuudha. Bukkee bukkeedhaan dubbatan waan sana keessa jitaniiti hin dubbatamu jechuudha. Sinii galee farji jedhe gaafa rabbiin illee dubbatu waan itti fedhame sana hin beekna. Dirqama nuun garuu waan sana afaan hin dubbachuudhaan qabna. Hayaa jedhamutu jira jechuudha. Haa ta'uti kun hin danda'ama jedhee kan asirratti deeme haasa'u ulamaawwan garii hin ta'a kan jedhan jira kan hin ta'u jedhan jiru jechuudha. Garuu wanti jarri daliilfatanii waan bayyaana ta'e tokko waan ifa galaa ragaan halaala jedhan tokko hin jiru jechuudha. Mucaan haasa'ullee akkasuma jiramoo hin jiru fidi quraana hadiisa marfu'a kan ta'e sahiha kan ta'e quraana naafsi wal dhabnee jirra fatwaa kennamu keessatti meeqa quraanaaf hadiisaa deemna gaafa dhamu ragaan hin jiru. Quraana keessa hadiisa keessa hin jiru. Ragaan fiduu barbaade boqonnaa lama lakkoofsa bilamaa fi 23 irra kan jiru. Nisaa'ukum harthun lakum fa'atu harthakum annaa shi'tum. Kun waa'ee kanaadhaan laallatu. Akkaataadha manaa kifaana ciisuu gaafa barbaadu akkamitti akka wajjin ciisuu barbaaddudha malee akkaataa itti dhungattu miti qaama saalaa. Neevar miti. Akka ragaatti quraanaa fi hadiisa keessa wanti ifa galaan hin jiru yoo taate ulamaa'uun ijtihaada mataa isaaniitiin kennanii waa. Fakkeenyaaf akkuma inni ulamaa yookiin aalimni akkas jedhee fatwaa kenneera jedhu nunis fatwaa biraa fiduu dandeenya. Quraana fi hadiisa keessa halaalaa fi haraamaan hin jiru miti hin jiru jechuudha. Wanta kana kan jammare eenyu? Dheengadda waan jalqabame. Warri Yahuudotaa dheengadda ka jalqabde warri Faranjii ka jalqabdeedha. Sana jeemuudha. Qawmii biraatti fakkaachuudha. Sigalee abbaan fedhe ofiisaa haa godhu laakiin garuu dhufnee halaalaaf haraama jennee fatwaatti kennuudhaaf ulamaawwan biyya keessa jiruufin yeroo ammaa haala keessa jiru laalanii fatwaa kennuu danda'antu jiru. ብሬ ከፍቅርና ከገንዘብ ፍቅር ነው አባቴ። ከፍቅርና ከገንዘብ ገንዘብ ውዳይ ትሽ ወሽ Mudah nura kau ni.